Durattu yoom sirrii turte magalee ottoon si kadhu ennaa deemtu yoom fakkaata gaabbitee akka deebitu. Nan beeka otoo hin beekin akka deemtee na darbite garuu maal godhuu garaa koo fama kee yoom fudhate. Dogoggora keen dabalee gocha kan kootu na aarse fama kee otoon furdee naanis nan gaabbede. Dogoggora keen dabalee gocha kan kootu na aarse fama kee otoon furdee naanis nan gaabbede. Kanan beeki atoo sajeessa jaalatu taatiin halaala keesse gati kootu yoo dandeesse anis nan gaabbede bisee keessa doona. Durattu yoom sirrii turte magalee ottoon si kadhu ennaa deemtu yoom fakkaata gaabbitee akka deebitu. Nan beeka otoo hin beekin akka deemtee na darbite garuu maal godhuu garaa koo fama kee yoom fudhate. Dogoggora keen dabalee gocha kan kootu na aarse fama kee otoon furdee naanis nan gaabbede. Dogoggora keen dabalee gocha kan kootu na aarse fama kee otoon furdee naanis nan gaabbede. Kanan beeki atoo sajeessa jaalatu taatiin halaala keesse gati kootu yoo dandeesse anis nan gaabbede bisee keessa doona dirqisiise. Anis nan gaabbede bisee dhugaatu na dirqisiise. Kanan beeki atoo. Durattu yoom sirrii turte magalee ottoon si kadhu ennaa deemtu yoom fakkaata gaabbitee akka deebitu. Nan beeka otoo hin beekin akka deemtee na darbite garuu maal godhuu garaa koo fama kee yoom fudhate. Dogoggora keen dabalee gocha kan kootu na aarse fama kee otoon furdee naanis nan gaabbede. Dogoggora keen dabalee gocha kan kootu na aarse fama kee otoon furdee naanis nan gaabbede. Kanan beeki atoo sajeessa jaalatu taatiin halaala keesse gati kootu yoo dandeesse anis nan gaabbede bisee keessa doona dirqisiise. Anis nan gaabbede bisee dhugaatu na dirqisiise.